Waawruutaan milkooftee jirti ka dhumarratti milkooftee kaakinoo nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu akkam jirtu kabajamtoota barnoota koo galata waaqayyo nagaa kootii egaa akkuma argitanii ruutaanii Abrish fayyee jira dhukkubsate kan jechaa turanillee kunoo amma nagaa ta'ee jira jechuudha galata waaqayyo fayyee erga haadha bira deemee maatii isaa bira erga geessanii buzeeffaanii akka duraanitti miti jechuudha. Duraanuma baay'ises akkasiin dubbatu kokkolfuu maaliin jedhu jechuudha. Amma garuu guyyaa kaleessaa akkuma ilaaltan kaa 500,000 kaa ግማሽ ሚሊየን ሰብስክራይbii gahee jechuudha. Isarratti kaa Ruutaa fi hiriyoonni isaa warreen isa jaallatan warreen isatti dhiyaatan hundi isaaniitu walitti qabamanii akkasittiin keekii muranii jechuudha. Ka keekii irratti immoo Temir Real Estate'n immoo sarpiraayisii godhe jechuudha. Ka mana suuqiidhaaf ta'u yookaan immoo daldalaaf kan ta'u sarpiraayis ta'e jechuudha. Kun maal ilaallateeti? Egaa kanarratti namni tokko hin argamne jechuudha. Eenyudha? Hundi keessan beektanii Hermeellaadha jechuudha. Ergeenni maatii bira deemee guyyaa tokkollee nan dhaqaa dhaqee argu malee jettee maal jettee turte garuu hin danda'amu dhaquu hin dandeessu jedhamtee dhoowwamtee jechuudha. Egaa Ruutaan kaa dhaquu hin dandeessi mana isaanii dhaquu hin dandeessi mana maatii isaa jechuudha. Garuu jalqabumaa yoo Ruutaan yaada diddee malee maatii isaa bira deemuun maatii isaa bira geessuun isaanii buzeeffaan jechuudha. Kuni Ruutaadhaaf wanta gaariidha jechuudha. Dhugaa dubbachuuf maaliif Nagaashii faanillee haati isaatillee hundi isaaniitu akka Ruutaa fi Abrahaam wajjin jiraatan barbaadan malee akka Hermeellaan isaan jidduu seentee gargar baastuu hin barbaadanii jechuudha. Kanaaf isaan bira deemuun Ruutaadhaaf waan gaariidha jedhee yaadaan. Ishiin garuu akkamachi deemaa maal jettee turte kana maal akka sodaatte ishiitu beeka jechuudha. Ishii fi Efreem jechuudha. Dhumarratti immoo kunoo akkasittiin innis itti wayyaa'ee fayyee deebi'ee sarpiraayis godhan akkasittiin jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola. Dhumarratti kunoo walitti deebi'anii ilmoo isaanii waliin guddisuuf jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola. Erga Finfinneetti deebi'ee immoo Hermeellaan kadhaqxee takka baxabbaxuun illee hin oolu garuu ammaan booda deebistee gargarri hin baasti jechuun hin fakkaatu jechuudha. Kanaaf maaliif namni hundarra ilmoo ofii caalchisa waan ta'eef innillee daa'ima isaatiif jecha Ruutaa wajjin jiraachuuf murteesse jechuudha. Akkuma argitan gammachuudhaanii ishee wajjin illee sabskiraayibii 500,000 kanallee gammachuu walumaan kabajatanii waliin keekii muranii waliinillee sabskiraayibii sarpiraayizii suuqii sanillee walumaan ishee wajjin biiroo dhaqanii mallatteesse jechuudha. Kan isaa ta'uu mirkaneeffate jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko gammaddee jechuudha. Ruutaan gammaddee jirti bakka irra oolte waan irra oolteef baay'ee gammaddee akkuma jettee waan mo'atteef baay'ee gammaddee jirti jechuudha. Efreem illee baay'ee gammadee jira. Kanarratti garuu Buzee fi obboleessi isaa Deef hin argamne jechuudha. Kun immoo gaafidha maaliif argamuu didanii? Akkamittiin kabaja kanarratti argamuu didanii? Isaanis giraa gabba'amanii jechuudha. Buzeen karaa Hermeellaatti harkifatti. Hermeellaa Ruutaa dhiisee akka Hermeellaa bira ta'uu barbaaddi jechuudha. Guutumaan guututti kanaafidha jechuudha. Deef immoo garuu akka inni Ruutaa walitti deebi'u hin barbaada. Garuu Ruutaan isarratti waan hin taane hojjetteerti. Waa'ee maal jedhama akka ishee jaallatuuf Hermeellaa jibbee akka ishee jaallatuuf waatti hojjisiistee jirti akkas waan jedhaniif innillee garaa gabba'ame malee innis akka Ruutaatti deebi'ee daa'ima isaanii guddifatu jechuudha kan barbaadu.
Egaa namarratti baay'ee tokko namatti tola, baay'ee nama gammachiisa dhumti isaanii bareedeera jechuudha. Kanumarra dhumti keessan haa bareedu jechuun barbaada. Rutaa baga gammaddee, jabaadhu, jabduu, dubartii jabduu jechuudha. Na baay'ee tokko namatti tola. Hundi keessan warreen jaalatan immoo laayik godhaa, warreen haaraa taatan sabiskiraayib, koomentii keessa yaada keessan barreessaa. Hundi keessanuu kan biraatiin immoo haga walitti deebinutti nagaa ta'a.